jaalalli gaafa rakkoo kan itti baqatanii ashiidu waan argatee kan haarat galfatanii abbaa koo waaqa guddaa sirraan argine mudaa anaaf goote waan odaa abbaa koo waaqa guddaa sirraan argine mudaa anaaf goote waan odaa. Tole nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo hunduma keessaniif abaayyatu obboloota koo kallattii arfanirra facaatanii kan jirtan biyyoota garaagarii kan biyya keessaas kan biyya alaas nagaan Kiristoos isiniif abaayyatu akkam jirtu nagaa keessanii ani obboleettiin keessan qixan jirutti nagaa guddaa raafaan qabaa inni nagaa keenya baay'ise Kiristoos haa eebbifamu waaqayyoo nu gargaaree namarraa nu godhe maqaansaa haa eebbifamu. Kanattaan suudhaan gara chaayinaalii kootti warri dhuftan weelkaam baga nagaan dhuftanii akkuma kanallee warri hin dhufiin jirtan koottaa maatinaa ta'a laayik godhaa sheer godhaa sabiskiraayib godhaatii maatinaaf ta'aadha walii wajjiniin taanee dubbii sagalee waaqayyoo walii wajjiniin hirmaanna chaayinaalii kanarratti dirroo yuutuub kan jedhu kana jalatti jechuudha. Walii wajjin dubbii sagalee waaqayyoo walii wajjin hin hirmaanna walaloon ni jira faarfannaan ni jira keessummaan an afeera baacoon ni jira diraamaan garaagaraa ni jira kallattii chaayinaalii kanaatiin kan isinii darbu dubbii sagalee waaqayyoo kan dubbii sagalee waaqayyoo keessatti hammatame qofaadha. Egaa waaqayyo gooftaan nu gargaareera maqaansaa haa eebbifamu koottaa maatinaa ta'a isiniin jechuun barbaadan jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa har'a immoo walaloo walii wajjiniin yeroo itti hirmaannu ta'a walaloodhaanan isin gidduutti argameen jira gooftaan maqaansaa eebbifamu. Egaa walaloo kana keessatti waaqayyoo maallaan jedhaa ani immoo maalan jedha kan jedhu akka mastaawutii fuula keenya ittiin ilaallannutti dubbii kana keessatti jechuudha walaloo kana keessatti akka of ilaalluu fi walaloo baay'ee nama hawwatu walaloo dubbii sagalee waaqayyoo keessatti of nama ilaalchisu qabadhee tanan isiniif argameen jira baga nagaan dhuftanii gurra keessan qalbii keessan naaf ergisaa gara walaloo kana dhaggeeffadhaa isiniin jechuun barbaada gooftaan isinaa eebbisu. Koottaa walii wajjiniin sagalee waaqayyoo hirmaannaa isiniin jedha obboloota koo baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Kanaafiyyuu mee walaloo kanaan nan dubbisaa keessatti ofaa ilaallu. Ani maalan jedhaa waaqayyoo maallaan jedha kan jedhu jechuudha. Namni maal jedha guyyaa hundumaa namni hin guungumaa namni waaqayyo na wajjin hin jiru jedhaa namni waaqayyo na gateera jedhaa namni ani qophaa koon jiraadha jedhaa namni rakkootu narratti wal fure jedheetu guyyaa hundumaa guunguma garuu waaqayyo koottu dhala koo sin jaalladhaa sin barbaada lafaan si kaasa jedheetu sagaleen waaqayyoo immoo nu waama jechuudha. Kanaafiyyuu mee immoo maal gochaan jira kan jedhu ofiuma keenya jechuudha ofaa ilaallu ollaa keenya ilaalla riyaa keenya ilaalla osoo hin taane sagalee waaqayyoo kana keessatti ofuma keenya ofaa ilaallu of taanee jechuudha. Namni of ta'u tokko namni yaada isaa waan garaagariirraa kaasee of ta'u tokko maalummaa isaa beeka jechuudha of beeka jechuudha maal akka godhu beeka eessatti akka karaarraa goree beeka eessatti akka jallate beeka. Kanaafiyyuu aniif ati har'a ofaa ilaallu ani eenyudha maalan jechaa jira jenneetu sagalee waaqayyoo kana keessatti ofaa ilaallu qalbii geddarannaadhaafis ofaa qopheessinu isiniin jedha obboloota koo gooftaan isinaa eebbisu kallattiidhumaan itti seeneen isiniif dubbisaa na dhaggeeffadha nan dubbisa. Anoo nan rakkadhee ka'ee eessan naqaa waan na qabbaneessu eessumaan argadha. Anoo nan rakkadhee ka'ee eessan naqaa waan na qabbaneessu eessumaan argadha. Waan na qabbaneessu eessumaan argadha. Maaloo yaa mucaa koo kottu kaa gara koo waan si qabbaneessu guutee jira harka koo. Maaloo yaa mucaa koo kottu kaa gara koo waan si qabbaneessu guutee jira harka koo. Waan si qabbaneessu guutee jira harka koo. Bitaan mirga laaleen hundumtuu dukkanaa furmaanni soon jiru akkam godhu kanaa. Bitaan mirga laaleen hundumtuu dukkanaa furmaanni soon jiru akkam godhu kanaa.
furmaanni soon jiruu akkam godhu kanaa. Jireenya keen ibsaa akka ifa barii bu'uurri jireenyaas ana ta'uu barii. Jireenya keen ibsaa akka ifa barii bu'uurri jireenyaas ana ta'uu barii. Bu'uurri jireenyaas ana ta'uu barii. Firri koos na dhiisee hundumtuu nagatee eessa lixu laataa anoona rakkadhe. Firri koos na dhiisee hundumtuu nagatee eessa lixu laataa anoona rakkadhe. Eessa lixu laataa anoona rakkadhe. Firri maal sii godhaa gaaf tokko si buusaa anatto fillaattuu hir'uu keenan guutaa. Firri maal sii godhaa gaaf tokko si buusaa anatto fillaattuu hir'uu keenan guutaa. Anatto fillaattuu hir'uu keenan guutaa. Kaleessa naan jedhee anuus hin gargaara boroo yoona argee karaa narraa maqaa. Kaleessa naan jedhee anuus hin gargaara boroo yoona argee karaa narraa maqaa. Boroo yoona argee karaa narraa maqaa. Maal taate mucaa koo maal abdiin kutatiinii koottu kaa gara koo sobee sin goyoomsu ati gatii dhiiga koo. Abdiin kutatiinii koottu kaa gara koo sobee sin goyoomsu ati gatii dhiiga koo. Sobee sin goyoomsu ati gatii dhiiga koo. Waldaa dhaqeen galaa takkaan geddaramu hunduma isaa dhiisee ka'ee biyyaa badu. Waldaa dhaqeen galaa takkaan geddaramu hunduma isaa dhiisee ka'ee biyyaa badu. Hunduma isaa dhiisee ka'ee biyyaa badu. Maal taate mucaa koo maaliif biyyaa baddaa namni natti of kennee harka koorraa nyaata. Maal taate mucaa koo maaliif biyyaa baataa namni natti of kennee harka koorraa nyaata. Hinuma kakataa maaliif hin raawwatu hamma yoomiittanii kan dhaabbeessa eegu. Hinuma kakataa maaliif hin raawwatu hamma yoomiittanii kan dhaabbeessa eegu. Obsi yaa mucaa koo obsan fixatiinii isan siif kakadhee hin daganneemanii. Obsi yaa mucaa koo obsan fixatiinii isan siif kakadhee hin daganneemanii. Sanbannoona nafuu anoonuman joora sanbannoona nafuu anoonuman joora uffanna ni qabu sundumti isaa moofa. Sanbannoona nafuu anoonuman joora uffanna ni qabu sundumti isaa moofa. Ansittan uffisaa uffata saharaa lubbuu kee du'arraa anoonan baraara. Ansittan uffisaa uffata saharaa lubbuu kee du'arraa anoonan baraara. Lubbuu kee du'arraa anoonan baraara. Gaafa nama naddee na sooroman se'ee isuma duriirraa ammoo gadan ta'e. Gaafa nama naddee na sooroman se'ee isuma duriirraa ammoo gadan ta'e. Isuma duriirraa ammoo gadan ta'e. Maalumaaf gaabbitee gara koo dhufuu kee wanjoosa ulfaataa kuteen sirraa gate. Maalumaaf gaabbitee gara koo dhufuu kee wanjoosa ulfaataa kuteen sirraa gate. Wanjoosa ulfaataa kuteen sirraa gate. Warri nama natiin boonanii jiraatu erga nama nadheen ta'ee akka raatu. Warri nama natiin boonanii jiraatu erga nama nadheen ta'ee akka raatu. Erga nama nadheen ta'ee akka raatu. Isaanin ilaaleen har'umaaf jiraatu akkuma daraaraa harca'anii badu. Isaanin ilaaleen har'umaaf jiraatu akkuma daraaraa harca'anii badu. Akkuma daraaraa harca'anii badu. Amma naaf galeera. Hamma naaf galeera.
Ammanaaf galeeraa sagaleen gooftaa koo edaasa fudhatee dabarsee qooda koo maaloo nan balleessee dhiifama waaqa koo gara koo dhufuu kee ife dukkanni koo maaloo nan balleessee dhiifama waaqa koo gara koo dhufuu kee ife dukkanni koo gara koo dhufuu kee ife dukkanni koo. Si amanuu kootti hin gaabbu lammaffaa sumaafa baay'atuu galanni koo dachaa si duukaana deemaa fannoo kee baadhachaa galataaf ilillee sumaafan gumaacha galataaf ilillee sumaafan gumaacha. Kaleessa hin seenee kakuu waan raawwatu edaa harka keetii anaan kan na baatu haalli yoo mijatee yoo dhiises mijachuu hojii kee hundumaa atin komatamtu haalli yoo mijatee yoo dhiises mijachuu hojii kee hundumaa atin komatamtu hojii kee hundumaa atin komatamtu. Utuu ati na waamtuu baduuf karoorfadhee gaaffii deebiin qabnee danuu of gaafadhee amma deebi'eeraa gara keetti gaabbee sagalee kee dhugaa arreefan hubadhe sagalee kee dhugaa arreefan hubadhe. Ansi dhiiseen deemuu buddeena jireenyaa si malee yoo kaanee deemne eessa geenyaa yoo si wajjiin malee an deemsan jalqabu bu'aan biyya lafaa hunduu natti hafu yoo si wajjiin malee an deemsan jalqabu bu'aan biyya lafaa hunduu natti hafu bu'aan biyya lafaa hunduu natti hafu. Bu'aa karaa dalgaa walitti qabanii fooqis ijaaranii gatii maalii qabaa utuutti hin jiraatiin keessaa godaananii amantoonni keenya bakka hin jaallanne maratti argamanii karaa keerran jirru maaloo nuuf haa ta'u gooftaa koo araarri karaa keerran jirru maaloo nuuf haa ta'u gooftaa koo araarri. Walaloo koo har'aa asumaan xumuraa bara jireenya koo gooftaafan kurkuraa mootummaa isaa dhaaluuf gooftaaf wareegamaa maqaa koo barbaannaan dirribee jireenyaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Waaqayyoo isinaa eebbisu. Obboloota koo eebbifamaa walaloo kanatti akkasin eebbifamtanis abdii guutuun gooftaa koo biraa qabaa. Gooftaan isinaa eebbisu. Egaa laayik gochuu sheer gochuu akkasumallee sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa na jajjabeessaa na bukkee dhaabbadhaa isiniin jechuun barbaada. Akkasiin na bukkee dhaabbattan immoo jaalala waaqayyootiin abdiis nan qabaa abdiin amantii gooftaa koo biraas nan qabaa. Naaf eebbifamaa naaf jiraadhaa. Shaaloom shaaloom turtii gaarii. Jaalalli gaafa rakkoo kan itti baqatanii ashiiduu waan argatee kan haarat galfatanii abbaa koo waaqa guddaa sirraan argine mudaa anaaf goote waan odaa abbaa koo waaqa guddaa sirraan argine mudaa anaaf goote waan